Ashamaa harka fuudhee jaalatamtootaaf kabajamtoota hordoftoota daawwattoota Zaaraa Intartiimentii, nageenyi kee laggeeniif gaarran keessatti bahee bakka jirtanii qilleensa keessan dhawee isin haa ga'u. Har'a keessummaa cimaa tokko harkaa qaba. Keessummaan sun eenyu jettanii na gaafachuu hin ooltan. Hangaasaa afaan akka leerrashiin walii qabnuu fi walii dhiyaannu yaada tokko tokko wal jijjiiraa turre. Hordoftoonni fuula Feesbuukaa Zaaraa Sabboontuu Intala Sabaa ni beektan jedhee yaada. So har'a akka carraa ta'ee Hangaasaa qabadhee gara mana keessaniititti dhiyaadhee jira. Hayyee Dr. Hangaasaa, baga nagahaan dhuftanii asirratti argamuu keessaniif baay'ee itti gammada. Mee daawwattoota Zaaraa Intartiimentii, hordoftoota amantii Musliimaa fi Kiristaanaa hunda isaaniitu mee salaama gaafadhu. Makhluuqan gargaru namni najaa bahe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa kan addunyaarra jirtan hundinuu, obboleeyyan kiyya kan Oromoodhaa, kan Kiristaanaa fi Waaqeffataa hundi keessanuu, salaamanni kiyya kan onnee irraa buqqee lafa jirtanitti isin haa dhaqqabu. Jirra jirtu, akkami jirtan? Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa qaqqaaliin, baatii Ramadaanaa kana keessa oofaa jirtan. Salaawee oofaa jirtan. Zikrii oofaa hundinuu, baga Rabbiin Ramadaana kana walakkaa isaatiin nu ga'een isin. Ramadaanni gara garaa galaa ka'ee jira. Rabbiin dhukkuba kanarree nurraa. Oh my God, mashallah, ati musliima akkanatti salaama uummata gaafatte? Waawwa, Dr. Hangaasaa keenya nuu jiraadhu, baay'ee si galateeffanna. Amantiin kee akka musliima ta'e yoo amma arguu kooti. Wanti isin jechuu barbaade, mee jiini kun ji'a Ramadaanaati, sooma keessa jirra jechaa jirta. Ati soomutti jirta moo akka soomutti jirtu sumaaf Rabbitu waliif beekaa, nuti maaliif beeknaa miti. Gabaabumatti mee nashiidaa jaallattu takka nu haffeeri, du'aa illee irra nu buuse. Du'aayii ustaaz jaalatamaaf kabajamaa, du'aayii ustaaz Raayyaa, mee atillee waliin jedhaati waliin haala itti jedhamu nu agarsiisaa, du'aayii irra nu buusime. Kafaruu fi amanuu, ganuu fi tahuu jechuudha beeka. Gariin kasaaramee. Rahmata keetinii. Arjooma keetinii. Nu badhaafte diinii rahmata keetinii. Hamdu Rabbi. Arjooma keetiin nu badhaafte diinii rahmata keetinii. Yaa nama yaa laa ilaaha illallaan shaad Ramadaana kana walakkaa isaatiin nu ga'een isin. Ramadaanni gara garaa galaa ka'ee jira. Rabbiin dhukkuba kanarree nurraa haa xiqqeessu, balaa biyya teenya irratti as deemtullee takkallee. Okay, Hangaasaa, nashiidaa baay'ee bareeddu nu dhageessifte. Dr. Hangaasaa jechuu kiyya dhiifama, dagadhee Hangaasaa jedha. Nashiidaan baay'ee bareedde. Atis walii yeroo jettu baay'ee baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuu fi wanti isin jechuu barbaade asirratti aansee mee wanta tokko si gaafadha. Mee haala amma Oromiyaan bilisoomtee, ilmaan Oromoo tokkollee mana hidhaa hin jiranii, biyya isaanii irratti wantuma hundumtuu freedomii qaban jettanii amma dura dubbataa turtanii, waan sana irratti mee gammachuu akkamitti isinitti dhagahama? Gammachuu isinitti dhagahamu mee uummataaf beeksisaa. Gammachuu akkamii akka isinitti dhagahamtu, maaliin maaltu sitti, mee akkamitti ibsite akka Oromiyaa itti bilisoomte kana, bilisummaa Oromiyaa kana haala kamiin akka ibsitu mee as daawwattoota Zaaraa Intartiimentiitiif ibsi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tanuma keessaa Rabbiin naman dhabine. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, biitii teenya bilisoomtee jirti, gammachuu addaa keessa jirra. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, goobanaa fi gantuu, galtee fi gantuu adda baasaa deemaa jirra. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, du'aayin abbootii teenyaa, du'aayin obboleeyyan keenyaa, du'aayin sheekkan keenyaa, du'aayin qeesii keenyaa, du'aayin waaqeeffattoota keenyaa nu milkii tana argachuu irratti nu gargaaraa jiranii. Tanaafuu. Okay, gaafii gara gaafiitti aanuutitti si dabarsinaa. Gaafiin kiyyaa maal akka fakkaatu, atiif Taayyeen saahiba guddaa, xiqqoo physicalillee wal fakkaattanii, ati Taayyee qofaaf osoo hin taane anaafillee saahiba. Yoo dhugaa dubbanne anaanis relationii walii qabna. Miidiyaarraa uummanni waan beekuuf liveii irratti illee yeroo hedduu wal affeerree, akkasuma wantoota hedduu waan walii hojjennee jirruuf. Saahiba isaa qofa osoo hin taane ati saahiba kiyyallee. Garuu mee Taayyeen ilma eenyuuti? Gaggabaabsiituma nuu himi. Inni ilma eenyuuti? Maaliif walii dhiyaata waan ta'eef ilma eenyuu akka ta'e maalummaa isaa nutti beeksisuu dandeetta waan ta'eef, Taayyeen ilma eenyuuti? Maalummaa isaa nuu himi mee. Afaanuma kan kee irraa dhaga'uu nu wayyaa. Ilmi qaallichaa. Hay! Ilmi qaallichaa. Ilma qaallichaa. Oh my God! Taayyee ilma qaallichaati moo? Ani ilma Oromtichaati se'aa barri yeroo saahiba kan kee ta'uu si biratti argu. Oh my God! Ilma qaallichaati jettee nutti himte. Ati hoo ilma eenyu akka taates hin beeknu, ilma qaallichaa. Qaallicha jechuun maal akka ta'e illee ani baay'ee hin beeku. Ilma qaallichaa maa wal dhabdanii akkanatti hargufteet ilmi qaallichaa jettuun? Gabaabumatti homaa rakkoon qabu, baga ilma qaallichaa ta'e. Mee amma gaafiif deebii keenya Dr. Hangaasaa gara xumuraatitti deebi'utti, dhugama inni ilma qaallichaa ta'uu mee akkamitti si amanna? Afaan Oromootiin fi afaan Arabiffaatiin nutti akka inni ilma qaallichaa ta'uu isaa haala kamiin akka beeknu afaan hundaanuu mee nutti hime, akka nuu ifa ta'utti sirritti. Afaan kam hundaanuu beekuu qabna waan ta'eef jechuudha. Ilma qaallichaa ta'uu isaa mee afaan Arabiffaatiin nuu hime. Tana laa shakka fi laa shakka fi laa shakka fi xiqquma shakkinii isin jaawar Arabanyaa takka takkaa keessaan isinii buusa. Laa shakka fi xiqquma shakkinaa tanarratti namichi guyyaa Oh my God! Arabiffii akkanatti haasawamaa? Laa shakka fi. Okay, Arabiffaan akka inni ilma qaallichaa ta'e xiqqoo tanallee hin shakkinaa jettee nu himtee jirta. Namoonni afaan Arabiffaa beekan nuuf haa hiikanii. Anis afaan Arabiffaa waan hin beekneef galatoomi. Mee asumaan gara gaafii nama biraatitti itti dhiyeessina. Dr. Caffiraamis asirratti affeerree, rakkoon Hangaasaa yeroo hunda isaatii 24 Jawaar, Jawaar, Jawaar jedhuuf maal akka ta'e Hangaasaan Caffiraamis, Dr. Caffiraamis bal'isanii nu haa himanii. Itti dhiyaadhaa dhageeffadhaa, maal akka ta'e, maaliif akka irratti duulu. Haaji Buttaan dalagaadhaa jira. Waraqaa Haaji Buttaan barreesse takkaatu biltsiginnaa girgireessee dhukkeetti kaasee waan dubbatan wallaalchisa. Obboleessoo. Ati rakkoon Joohar irraa qabdu takkittiin, Joohar si tuffata, takkaa nama si lakkaawee hin beeku. Maaliif? Maayyummaa kee beeka. Rakkoon kee kana anaaf beeka. Joohar takkaa Facebook irratti si wajjin saahiba tahee hin beeku. Takkaa dhaabbatee suuraa si wajjin ka'ee hin beeku. Information kee durarraa waan Caffee Raammis itti himeef. Arraan si baate dhageeffadhu. Waan Caffee Raammis waan ati taate duraan itti himeef, Joohar hanga biyya alaa kana ture gurbaa sana ugguu arke ni baqata. Dhageeffadhaa isin warri jirtan. Dr. Caffeen akkana jedhanii nu ibsanii, lakkaa wanti inni namaa galgala Haaji Buttaa, Haaji Buttaa, tokkoffaa Haaji Buttaa ka jedhuuf ittiin butaa jira. Haaji Buttaa Buttaa jedheeti mallaqa butachuutti jira. Tokko kanaa kun akkuma kun Dr. Caffeen isinii ibsanii. Mee Dr. Caffee, gaafillee isinitti baay'ifne, akka Hangaasaan nama gaarii hin taane, inni shira shiruu eenyutu Jawaarii akka hime, akkasuma Jawaariif inni Feesbuukaan aadii walirraa qabanii gaafa Kaalgaarii isaa hoo haala kamiin Jawaar hubachuu danda'ee Hangaasaa jalaa akka baqate yookiin Hangaasaa walii wanni ta'uu dide, mee ati gabaabsii gabaabsii nuu himi mee. Waan biraa nan dhaga'u, waan kana akka gaarii na dhagaye Joora. Akkasii qabatee hin beekan. Hogguu takaatti dhufu hundina dawwala. Caffee, Caffee, tana gurbaan sun dhufeetiin baqadhee. Caffee, ana gurbaan sun dhufeetiin baqadhee. Gaafa Kaalgaarii kan isaanii Jaafaradi, wallaahi wallaahi Joora kana jiru, wallaahi wallaahi Joora. Hogguu dhaquu gulli asii deemuun bisoota haguu deemuun awwagaa Kaalgaarii deemtaa, gurbaan gowwaa sochiiraaf irraa eegi. Joora hogguu dhaqu na dawwaleeti, Caffee, gurbaa sana nama keessa na dhufeetiin baqadhee naan jiru, wallaahi lazii wa billaahi alkariim. Joor gaafadhaa, warri bira jirtan gaafadhaa Joor, warri bira jirtan Joor gaafadhaa. Nama keessa na dhufeetiin baqadhee naan jee si galee. Kun dhugaa, wallaahi soomanaan qaba kijibu, soomanaan qabaan kijibu. Ammaas guu inni deemu anumaan dhaameef asii guu deemu Joor Kaalgaarii deemtan gaa gurbaan sochiira, gurbaan sun maqaa si belleessaa, suuraa si hojii ka'ee si maxxansee maqaa si belleessaa. Gurbaan ka unoo nuti waladdaa Oromoo waladdaa yaalmaan maarreedhaa jee Oromoo arrabsu eeggadhuun jee ajiibaa naan jee. Wayyoo wayyoo wayyoo, waan nama ajaa'ibu kaa Dr. Caffee. Wanti Jawaar hin gaafannuufuu hin jiru, hin beekna. Tokkoffaa anuu ragaadha. Maaliif jennaan, amma dura waggoota maybe yeroo sababa isaaf si walii araarsuuf kan jidduu keessanii dubbii dubbachaa ture, wantoota amma inni itti jiru kana akkuma nama waan raagee argee wayititti naa himuu turte. Kanumaafuu wanti Jawaar hin gaafannuufis hin jiru, simanii amanna waan ta'eef dhugaadha, waan uummataa ragaa ta'aa jiru, waan argutti jirru. Kanaaf gaafii keenya guyyaa har'aa asirratti goolabnee jirra. Daawwattoota, hordoftoota Zaaraa Entertainmentii, keessummoota kiyya guyyaa har'aa Dr. Hangaasaa fi Dr. Caffee asirratti dhiyeeffadhee haala kanaan gaafii deebii walii goone. Gaafiin biraa itti fuufa. Turtiin keessan Zaaraa Entertainmentii haa ta'u wajjin haa ta'u. Namoonni Zaaraa Entertainmentii haarawaa taatan fuula peejii keenyaatiif Feesbuuka keenyaatis nu wajjin turuu fi like nu godhaa. Peejii keenya fuula yuutuubii keenya deemaa san akkuma agarru rukuttanii nutti family taatan, wanta jiruu fi wantoota hojjetamu hunda waliin hojjannaa, wal barsiifnaa, waliin jiraannaa. Turtiin keessan.